Har'a waan hedduu waan qabadhee dhufeef dubbii isinitti dheeressu. Jiddumaan obboleessi keenya tokko biyyarraa mallaqa osuma waa dalagu jiru mallaqa namaatiin harkaa zarafanii viidiyoo kana aanu isin mul'isa. Namoonni rabbi isin laaffisee gargaaruu barbaadanii fi namoonni sadaqachuu barbaadan gargaaraa isiniin jenna. Akkaawuntii baankiillee gubbarra jala isiniif kaaya. Akkasumas viidiyoo kanallee kijiba akka hin taaneef daawwadhaa, yoo gargaarullee baattan daawwadhaatii dhaggeeffadhaa kaatii murteessaa jechuudha. Akkuma haasa kee kana dhageettan akka keessan baanetti viidiyoo itti aanu kana daawwadha isin jenna. Obboleessi keenya viidiyoo kana laala. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Obboleessi keenya Awwal Abdulmubii jedhama. Waan nullee quba qabnu, wanni isarra ga'e miidhama guddaa zaalimni isa nyaate. Birrii inni waliin socho'uu fi tanamarraa fuudhe wajjiinuu dabalatee birrii 370,000 zaalimni isa nyaate. Amma obboleessi keenya kun homaa harkaan qabu. Wanni isa beeynuun ammoo nama dhugaa dubbatu, nama olumaatti kalaayee xullaaba kaddamu, nama dii waliin jiraatu. Ta ofiitinuu diin kaddamu, birrima ofiitinuu jechaan isa beeyna. Akka dingataatitti ammoo wahirra gaya jedhee, wahin dalagadha jedhee waa seenee bittaa gurgurtaa wahii keessatti namni zaalimni isa nyaate. Waan sanis hordofee waa takka irra wanni inni irra ga'e hin jiru. Obboleeyyan keennaa ka islaamaa, namni gartanii dhaamsi kun isin bira ga'u, isa kana bira dhaabadhaa, gargaara. Rabbiin jazaa khayrii isin haa deebi'u. Isaan fakkaatanis jecha obboleeyyan keennaa wajjin, mashaayika kanneen wajjin isiniif dabarsinaa. Rabbiin jazaa khayrii isin haa deebi'u. Waliin dhaabadhaa, gargaara isiniin jenna. Barakaa argadhaa. وجزاكم الله خيرا. ربي إنما argitanii duniyaan isaa gara gartanii khayrititti baatu numaraa nu haa godhu. Haqiiqatti dubbii tana ammoo nuyyuu waan fagoof inni nuun jedheefi miti, keessallee beeynaa, nuttillee himee, namanni irraa fuudhe sanuyyuu cinaa arginee jirra. Dubbii haqaa ta'uu hubanneet waan kana inni garaa nu nyaannaan keessallee waan isa beeynuuf, nama diinii wajjin dhaabatu kanaaf isiniin jenne. Baarakallahu fiikum. Wanni guddaan ammoo rabbumatti isaa himuudha. Rabbi rabbi irraa haa kafalu, rabbi irraa haa kafalu. Mee mashaayika keenyarraa illee maraan haa jedha jennu, viidiyoolleen dheerataa. Ustaad Alfaadil gartanii Sheekh Anwar waa dubbatanii, jazakumullahu khairan, gabaabsaniitu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. جماعة كين أمة إسلاما ka amma nulaala jirtan, daawwataa jirtan, rabbi barakaa isinii haa godhu. Akkuma ustaazni keenya, sheekni keenya jedhanii, Sheekh Abu Maalikaan dubbatan kanatti, awwal nama khayrii ifaajee gartaniitiin diina asirriitti qabu, nama diinaa kana waliin dhaabatu, ijoollummaa isaa kanaa wajjin akkasitti diinaa bakka mara keessa dhaabate gargaarsa diinaa wajjin jira. Haa ta'u, rabbiin keenya gartanii gaa nama mokkora waan ta'eef jecha isallee qormaata kana keessa, fatanaa kana keessa buusee jira. Qabeenyi hambaa birriin 370,000 harkatti bate. Adoota isaa taate nullee rabbuma kadhannee fi ifumarraa sabbari jennaani, qabeenya hambaati, deeyni hambaatitu irra jira. Har'a immoo inni gartanii mallaqa birrii takkallee harkaan qabu. Waan mallaqa namaa deebisu dhiisa, ifiif waan ittiin jiraatu waan hin qabneef jecha rabbi barakaa isinii haa godhu. Namoonni gartanii nu daawwataa jirtan, nama diinaati, namni gartanii haasawa kanallee haasawaa jiru. Waan kana bira nu dhaabattanii nu gargaartanii deynii gartanii gaa irraa kafaltanii yoo ka jettan taate, rabbi birallee jazaa argattanii, akkasuma duniyaan teessanillee barakaa isinii godhatti. Barakaa guddaa rabbi isinii haa godhu. Du'aa'ii isinii goonu. Nuhuu silaa gartanii anjaa itti dhabne malee bira dhaabanne, waan qabnuun gartanii qabeenya kennan bira dhaabanna. Wanni nu bira dhaabanne isaa kafalla jennu immoo waan dandeettii teennaatiin ala waan ta'eef jecha isinitti deeffanne waan ta'eef, kanaaf bira nu dhaabadhaa, nu gargaaraa. Barakaa rabbi isinii. Jamaan kun hundi isaatu nama gartanii keessa isaa beeku, akkaataa isaa beeku, nama gartanii waan ta'u waliin gartanii dhabee rakkate waan ta'eef, rakkanne waan ta'eef bira nu dhaabadhaa. Jamaan gartanii warri sheekni amma gartanii maqaa dhayanillee, akkasuma namni biraallee gartanii namni viidiyoo kana argattan, yoo gartaniitiin gargaarsa nu gootaniif du'aa'ii isinii, barakaa rabbi isinii haa godhu isiniin jenna. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Hordoftoota keenya, akkuma argitanii dubbiin kun kijiba akka hin jenneef akkuma as viidiyoo kanarraa argitan jechuudha. Sheekotii wajjin ta'anii haasa'anii akka namni isa amanuu nama silaa dubbii kana dhugaan dhibbaan dhibba beeku. Akkasii idaan namaa hedduu nama cinqitii, hedduu nama rakkistii hin beektanii isinuyyuu haqa namaa waan nama wajjin harka wanti ta'e nama hin qabneef xiqqoo ni ulfaata. Birri takka takka maaliif hin taane namuyyuu osoo daaga danda'anii mobile bankingiin dabarsitanii fi gargaartanii xiqqooma xiqqoo osoo argitanii fi nama hedduuf waan xiqqishuudha, waan ulfaattu miti jechuudha. Isa tokkichaaf idaa nama fuudhee kafaluuf rakkoodha isin jenna. Namoonni rabbi isin laaffisee fi viidiyoo kan